Dubbiin Najjaash bultii tee laaqu jirti adeeroo. Dhageessaa? Najjaash bultii tee san laaquu deema malee arra Najjaash yoo ilmaan kun sirra rakkatanii ati rakkatte hangan takka sin gargaaru haqaan sii malee. Dhageessaa ma? Silaas wanna godhuun qabu namni. Garuu isiin kan yoo sarara taate haa Isiin naa sirraa baatee qaba. viidiyoo kanarra dubbatti taanaan. Tana bara ittiin himaan jee. Arrabsuu miti. Hordoftootatti simi hordoftoota koommantii as jalatti illee kaayaa. Tamaam isiidhaaf kaayaa koommantii hin arrabsinii jaarsa keetii yaan nuti dada isaanii yaan isinillee dada isaanii yaaddanii mi Narraa kadhatan. jaartiinis jaarsa arrabsuun hin jirtu. Narraa kadhatan sa. Dhage laa jechuu kiyya itti haa himanii haqa kadhachuu osoo hin taane itti himanii hordoftoota haqatti himaa isiis. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV Subscribe, Share, Like godhuu hin dagatinaa. Eeyyee egaa maal kana qofa maarree chaayinaalli Birraa Oro TV kan qeeyroodhaa fi qarree saba gamtaan keessa diina ciree hare itti hirmaadhaa. Warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyyaan baa jirtan marti keessanuu duraan dursinee salaamtaanni keenya onnee irraa burqe bararee isin bira haa ga'uun isiniin jaa Abdi biratti argama. Abdii, hordoftoota salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadha? Kabajamtoota fi hordoftoota Birraa Oro TV jira jirtu. Alhamdulillah, Rabbi takka illee haa tolchu Rabbiin insha Allahu ta'ala. Isinilleen hordoftoota du'aayii godha, du'aayii godha. Jaarsaa jaartii wal loluun haalaan nama dhiba, haalaan jechuu tona cinqamu jirra. Nuti tola isaanii feena. Takkanaati gaa chaayinaala tokko tilifoona tokko harkaa fuutee dhiyoo ta'eerti saniis irraa fuudheetiin Rabbi isii haa kabaju nakkannitee jirti. Takkanaati Abdii keenya akkamiin beektaa tilifoonaas alhamdulillah garaa naa laafte akkaan seemiteen duraan dhiiroon harkan tiiyeetiin yaadee dhaqe. Tamaam, amma osoo manatti hin galiniin isiirraa waan kana fuudheetuma isii bira amma deemaas bira dhufee beekadhu sii galee mana kiyyatti hin galle karaa bina shaayidaa asumarraa hin isii bira dhaqee isii biraan asumas si goree jechuudha. Manatti isin galle takkanaati alhamdulillah irraa illee fuudhe na kabajjeen akka inni ta'e. Atiis waan hin siin jiru wanni inni viidiyoo kana sirraa maru jiruuf raga viidiyoon tun beekadhu. Maaliif kayo taate arraan tana haa harkana darbitu yoo taate, Abdii keenya, laal, wanni kun na harka jira, na harka jira. Haa harkana darbitu yoo taate awwaan kana isumatti hin deebisa. Tamaam, harkaas nan darbin ol baateetis jaartii teeti. An akka obboleessaan si gorsa, Abdi, na dhageessaa? Siis nin kabajaa beekadhu. An jaartii tee, jaartii teetii fi ati jidduu tolaan yaaduu fedhanee hammeenya isin jidduu yaaduu hin fedhu. Rabbiillee akkasuma jee beekadhu. Haadha ilmoo teetiiti. Jaartii tee nama wajjin arrabsin. Tamaam, Najjaash mucaa as dhufee waan hin taane si wajjin maru san mucaa san narraa hafi jiyyaa obboleessa kiyya. Maaliif bultii tee si qabata? Ilmi namaa kaarra dibbee si hojjetu maqaan si hima. Tamaam, sin baasu beekadhu. Tamaam, maaliif haadha ilmaan keetiiti. Meeqa fuudhuunis naman baaftu. Ammas Oromoon maal jette beektaa? Qotaan godhaan qottor nama gootii jaan. Tana beeki. Ati siistamaan waa hunda sirreessuu qabda malee ol baatee jaartii teeti irratti waa martee haasa'uu kanaas dhiisi. Amma akkaan isii tanarta fudhe Rabbii beeka. Yaa Birraa, siin kabaja. Yoo Abdi bahee tilifoonuma kanaan maree amma booda ka waa naan jiru taate siin naan jechisiisee naan jettee beekadhu. Tanaafuu atiis laal, akkuma isiin na kabajeen na kabajuu qabda. Waan takka illee irra baatee marini antaniin si bira kaadhuun siimu jira Birraa. Abdi, Abdii kiyya. Ni sin arrabsin. Tamaam. Tilifoonuma akka ati dheeyxee naarraa fuudhii tilifoona kiyya fuutee immoo achi dhaqe naaf isii wallaa harkaa dhufaa booda waa godheen tilifoona kana fuudhuudhaa isin oolamuu naan jettee beekadhooti. Antan hundinuu kan dhufneefiin nagiya barbaaduudhaaf jechuudha. Waan kana dhaqee irraa fuudhee beekadhu haddaddeetti haddaddesan. Tanaafuu isiinuu kabajjeen akka inni ta'e atis akkasumatti na kabajjee osoo isii arrabsuu hin taane. Tamaam, yoo ka viidiyoo illee martu taate haadha ilmaan kiyyaa naa si belleessee malee an dhageeffadhu dhugumaan si himaa. Tana jechuu qabda malee waan hin taane hin marinii siin jaa dhugaa Rabbi yoo taate. Asirratti dhageessa? Mhm. Dhugaadha. Jaartii fi takka haadha ilmaanii takka haadha ilmaanii dhiisi, jaartii fi ta ilmaan hin qabne namni ol bee waa hin arrabsu miidiyaa irratti. Laakiin isii akkaan arrabsu isiin na godhe malee ani maraataa Bar duraan arrabsite waan dabre san ganaadhaaf. Maraataadhaan ani fayyaan qaba. Alhamdulillah. Akkam akka ol bee nama arrabsu. Takka waan isiin dalayde harkisan takka. Arkine, arkine, bar haqa keessan laalma jirra. Ammallee telefoonni isiin gurte sanis waa kee isiin bittee miti. Telefoonni lachuutu kiyya. Laakiin isii wajjin waliin qixxaadhu jeetumaan jalaa qabbaneessee wanni jee malee. Tolchite. Silaa har'aan tana akka isii deeme ilmaan kunuu silaa shaara irra faca'anii jiran beektaa. Bar silaa akka tokkoon ta'a jee tokkoos ta'e bar khasaaraa malee waan bu'aan hin jirtu jechuuf hin jaa'e sa dhugaa. Isiin kaatee dhiirina bitattee dhuftee ibiddaan asitti telefoonni irraa fudhachuun sana. Dhageessee? Saan bar si biraan jira bar wannummaan geessu nochiisee yoo tana An beekadhu. akka kiyyatti yoon du'ee qabrii galee yoon irraan fadhu dhageessee? Tasanii qabrii yoon galee yoon irraan fadhu. Tasanii isin jittuu finalaal. Waan kana ta'eef amma an amma dhugaan simaa miti amma uumaa birraa dhageessa. Ati hayyat bara dammoo waan isiin afaan qabatu hundaaf jibbii warra nama. Maa jibbita bara irraa fuudhe atis natti hin teemtan dura irraa fuudhe isiin nu kabajje natti. Anama guyyaa sana narraa fuudhe siin jee telefoona kiyya. Lachuu wanni fudhattee deemtuu hin jirtu narraa fuudhe siin jee guyyaa sana atillee akka tasaarmi jirta. Atillee hayyee naan jette. Ilma michi booda wallahi inni jibbee warra telefoona waan isiin harkaan qabatte guutumatti hin fudhatte. Mee akkana hin jiin gaa maal ni beektaa isiin tun jaarteeti laal arrabaa fi ilkeen wal dhaayyaa obboleessa kiyya nuti hamtuu isin jidduu yaanuu hin feenu maaliif waan ni mana keenyatti hin gallu mana keenyatti yaani wa'ada mana keenyatti hin gallu arra yoo nuti si yaannee isi khayaan nu taate isin jidduu hamtuu yaannu taate booda teenya keessaan deebite nuti tanaaf irraa sodaanna obboleessa kiyya nuti kun ilmaan muslimaati alhamdulillah rabbil alamin muslima godhu Dhaabbattee bara akka qabeenya kiyya qabeenya kiyya waan qabeenya kiyyaan fudhadhe. Maal iddoo waan isin asirratti maal argatanii? Dhagee mee ati ta'isii irraa qabnaatiif bar wayiin siin jiru jira. Alangaan isii fi balloo balloo fi isii muraada isii guutuu fi ati garuu immoo ati siin kabaja waan ati jette alaa faqraasi. Galatoomi isaanillee ammallee balloollee maal beektaa balloollee kabajumaan ja'a. Muraada isaanii guutuu Isiillee jaartii ta'eeti isii waan fettu dhalaan tullaa hanga beektaa hanguma harmi isaanii irra waan irraati yaan akkasi isi dhalaan ifin beektu cinaacha bitaarraa waan waan ta'eef tanaafuu an isii waan feeteettu dhalaan beektaa waan mafeetee haasuuti ati waan malee afaan haasuun isiis ni galchina. Ani itti himellee jira. Ani isii ol beena rabsu. Ati Isii ol beeti isin arrabsu taate. Ol beeti isin tokko wanta kan jedhuun eeywa. yoo isin adaba godhatte. Adaba ni goosifna. Yoo isin ammoo adaba godhachuu baatte. Ije. Yoo kasi arrabsu taate nutu haqatti himi. Arrabsuunis bakka isin jirtu sanitti rarraasee isin isii fuudhu ta'a. Inshallah kan beektaa nuti isii akkas arrabsine dhugaadhaan namni tokko beessa arrabse nama arrabsita tana bar isiin hin jenne yoo har'a isiin ol baatee kana akkana kasi arrabsu taate atis irraan ooltu niin beeka tana garuu isii akka ittiin arrabsine arrabsine dawwaleetis ittiin himaa beekadhu dawwalee atis waan takka jettee ol baatee waan hin jeen isa sila isa isan arrabsinidha waan hin jeun akkas hin arrabsine niin godha garuu ati tana bicha maaliif arra na dureerta tamaam si kabajeetiin tamaam bultiin teessan kan laaqamneef wanni keetis harka si harkatti haa deebi'uuf akkasi dhaqee haradhee irraa fuudhee jechuudha. Osoo mana kiyyatti hin galiniin Kadhattoo kadhaa maal mee dhageeffadhu isiin duraan tiddi haqaan siima hadhee irraa fuudhe atis waan natti hin teebtu jechaan karadhee waan kana irraa fuudhu hin irraa fuudhe beekadhu ati nan qaanyesiinidha isii ol baatee arrabsitee isii waan feetettus nutti himi nuti dhaqee maa arrabsitaa ammoo osoo isiin sin arrabsitee ol baatee hogguun galemma dawwaleetiifiin duniya bineensa kanneef innilleen tana dhaammate isiin na arrabsu baannaan an maqaa isiin kaasu naan jee hin arrabsu naan jee nutti hin arrabsinii niin dhaamaaf tamam si galemma abdii kiyya an bultii teessaniin fedha obboleessa kiyya qarbaaddaami bultii teessan jiddu waan harkadhu jiru an walitti isin fayyisuu kheyriin tarkadha manguddoo dadaa naa godhu malee manguddoo waan ni yaaddu nabbi na godhu an akkumaan jechuu si yaadee si fidetti atillee na kabajjee isii ol baatee kan arrabsineen si bira kaachuu fedha Naan isiin arrabsu. amma maaliif viidiyoo san salaama ragaadhaaf himmaan Ani isii arrabsuudhaaf wanni naa dabalamu hin jiru. tamam Wanni naa dhufuus hin jirtu. Isiillee arrabsuullee hin barbaadu. Isiin akkuma baatetti haa jiraattu. Meeqaan achirraa qaba gartee irraa qaba waa meeqa iccitii meeqaan achirraa qaba yoo haa qabu taate. Yoo isii beeka yoo haa taate. Haytu taate. An akkaan irra dabarre beekaa taate. Laa tasanii yoo isiin kaakawaan ati keessaa qabdu taate roorroo isiitti jiraa haa tasanii. Tamaam dhageessaa amma waan isin dhaammachuu fedhu isiin tun haadha ilmaan keetiiti. Ansumaan gorsa abdii kiyya dhageeffadhu. Dubbiin najjaas bultii tee laaqu jirte adeeroo. Dhageessaa najjaas bultii tee san laaquu deema malee arra najjaas yoo ilmaan kun sirra rakkatanii ati rakkatte hangan takka sin gargaaru haqaan sii malee. Dhageessaa ma. Silaas wanna godhuun qabu namni. Dhageeffadhu ati boo dhugaa kayoo taatu taate dubbii najjaashin deemu jirta amma dheengadda inni si biran dhufiniin siin jedhe godhu. Dhagee dhagee inni si biran dhufee waan takka mariin siin jedhe akkasiin deebitee si bira dhufee maree gadhiise an arkee jira. Dubbii najjaash ayi waan isin asuu jirtu nagarra. Ati ifi haasoo malee akkamiin najjaashii jaartii ta'e si dira. Ayi telefoonni dhiira fidattee irraa guddachaa qotte. Dhageeffadhu an amma taniin si dhaamu jaartii ta'e arrabsitee waan takka hin jirin nuti ammallee bultii teessa jaan isiidhaas ni galchina. Isin gudii jaartii yaa miti. Aboo kanan jiin gaa nuti isii kadhatu jirra ati akkamiin si dadhabname. Naa na dadhaboo osoo hin ta'in dhageeffadhu mee siif hima. Dhageeffadhu. Jaarsa jaartiin kun waggaa wal fuudhan waa meeqarraa wanna ta'an beekta takka dur jirtii jaarsa jaartii wal lolan dur jirtii jaarsi jaartiidhaan tuma. Akkasuma akkasuma Tun beekama. dhiiraan dhalaan tokko miti bara. Isa waan ta'eef ana amma guyyaa san sababa na aarsiteef dhahe. Akimallee ijoolleen jirtu sun jechuu nama biyyaati nama gandaati naa geesse jee mucaa maallaqa narratti geesse. Akkasuma nu geesse miti jechuu Sababa kabajaa mucaa geessisaniif kabajaa mucaa saniitiif sila mucuma sanii wajjin sila akka isaan godhan ta'uu qabdii miti. Kalaas isin galatooma akkuma na geessisan jettee achumaan baate baafachuu qabdi moo akka dhiirti bar xiqqaatullee xiqqaatullee bubbee dhagaa hin fuune geesse Dhugaa dhugaa. Dhiiraati egaa akkuma geesseef mallaan jedhanii beekeetu geessee wanna jee miti. Akkuma isin godhe takka yoo ni gartee kana wanna jiru illee abdii gartee nan kabajnillee yoo taate fedhu nama biraa kennata. Manguddoo nama ollaatti fedhu nama yaame yaame kan na argi jaarsa. San hunda kana eeggatin achumaan baatee xallab jettee na arrabsu kutte. Rabbiin qaamaanuu isin bira na fidu jira dhageeffadhu. Isiidhaas kadhachaatiin jira gali je'ee rabbi haa nu laaffisu. Atiis maal ni beektaa dhugaadha isiilleen inni nu naa galchaan galchuu galuu ni feeti hogguun keessatti argu. Inni nu naa galchaan jenne arraan tana yoo akkama kaatanii ho'osee isinitti isin himatin isitti hin himatin akka na galchitan bootuffii dhufaa isa kan naaf beeka naas hin dhiisu mana keessatti inni nu isinitti hin himanne maaltu isin cinqeedha. Tanumaafuu yaa obboleessa kiyya nuti ilaal rabbii walitti isin haa urgeessu hammeenya keessan hin feenu ati harka nun darbin isii dirqamaan galchina isiin ka'u iddoo ate nuti sirraa fuula harkannaan galchaa jaartii haadha mana kiyyaannaan ni galchinaa beekadhu. Arraan tana dhugaadha akkuma isiin jettu kayoo osoo isiinuu inni na galchaan jenneetiiti inni naa galchaan jenne akkuma natti itti na dhiibdanii kayoo taate bikka sanitti haqa qabdii beekadhu akkana jechuu. Maaliif jaartiin takka ni balleessiti deemte akkatti deemtettu san haqatti himna ganaa akka manaa isin baane ati garuu akkana jechuu hin qabdu naa galchaa jechuu qabda malee lakkii isii jechuu hin qabdu osoo akkana jettu yoo galchu hin taate yoo isiin tuwwaa taate namnillee nun dhiisu beekadhu osoo isiin akkanaa namicha kana firraa hin shakkaa na galchaa inni nuu hin himanne maa na galchanii jettu taate namnilleen isiinuu isin hin jenne dhugaa isiiti akkamitti itti galchitanii micoota namiitanii nu qabataa beekadhu tanaafuu ati harkan nuu dhume kaa abdii kiyya. Ee haa wanni hundinuu ragaan viidiyoo tana ragaatiin sirraa mira jiru yaa obboleessa kiyya. Eegaa osoo ati akkana jettu yoo galchinee waa taate itti gaafatamna mootummaattis karaa rabbi irratti illee itti gaafatamna jechuudha. Ilmaan sii keessatti ni deebisna yoo jettan deebisa. Yaaboo nuti bultee Ilmaan sii san keessa ni deebisna jettan deebisa. Ilmaan sii keessatti bar ilmaan sii keessan numa deebisna maaliif ni beektaa isiin ala taa'urra atii irraa gabbaata nabichaa qowaadhu si gabbaabna nuti yookiin. Ilmaan si keessa deebisaa laakiin ammoo naa isin jaarsa jaartii miti. Bakalaa si gabbaafna yoo akkas taates. Yoo kakaatee waan natti taate si gabbaasuu irra dhiyaata malee isii sana dhiisuu irra ilmaan isii keessa taa'uu tuurroyyaa malee ala taa'uu sanarra jaartii namaati. Isiin alaan hin toltu yoo ati alaan toltu malee kamirraa alta. Galchaa ilmaan si keessa galchaa. Tamam tanaas inshaallah ganuma deemna takkanaati hordoftoota kiyya kun waa hundaa ni gartan tilifoonallee amaanaa inni na dhaammate narra fuudhee Siif eenyu galcha sila? Amaanaa irraa hin fuudha Eenyu siif anumaa galcha boo. Inshaallah anumaa manguddoo taatee manguddoo taatullee balloo faa fidatee galcha. Balloodha. Kalaas balloodhaaf balloo siif inni isin jidduu waan jira dhugaadha. Ati narratti hin guuttattu. Kalaas dhaabi ta balloo. Namummaan isii baasee irratti of jiru isa. Kalaas balloo ilaa dhaabi. Anaan nama biraa fidatee takka mataa kiyyaan Hiji atummaan harkan naa dhumnaan isiin ni dhumti. Tamaam. Yoo ati gaafa akkana gigim jettu ate dhuga yoon fide irraan tana sumaatu itti galchee micoo tana miidhee hin oolamtu eegadhu namni illee irraa oolu. Sii gala? Kan rabbitti sitti qaba. Tanumaaf kunoo tilifoona hordoftoota kiyya tarakkabsiise ol baheen arrabsu je'ee ol baheen arrabsu ilmaan itti dubbiftullee aadiidha je'ee yoo ammoo isiin na arrabsituu baatte yoo na arrabsuu baatte narraa itti himinaan jee innilleen tana bira kaatee jechuu. Yoo na arrabsuu baatte an maaltu naan gahe jee isiis dawwaleetiin itti hima isiis ka akkana arrabsine irraa hin addada takkanaati gala haa galatoomtu isiinis innilleen haa galatoomuu na hayyameen arrabsu ol bahee isiin na arrabsuu baannaan jee isiis akkana arrabsine egaa hordoftoota isinilleen dhaamaaf akka ol baatee isiin tun waa hin jenneef taniin isin bira kaadhu hordoftoota isinilleen koommantii isii irratti isan arrabsinii ja'an bultii isaanii barbaaddanii mi isin tana narraatti dhaama anilleen ittiin dhaama takkanaati hunooti hodho obboleessa kiyya hunoo al wannilleen akkatti banamu zeddii zeddiin banama hunoo baname gartaami zeddiidhaan banama zeddiidha gooteerti hunooti wanni yuutuubaan duraan nin qollofeette yuutuuballee laa nin qollofeette siin garsa laa jechuu dhageeffadhu kunoo yuutuubilleen kunoo kunoo akkana banama dhageeffadhu kunoo al yuutuubilleen kunooti kunoo yuutuubilleen koodii yuutuuba keetii kunoo alladhu kunoo akkana ammaan koppii godhu irraa kaa'e kunoo koppiidhaan irraa sii godha akkas irraa cufamne tamam akkana tamam kunoo hordoftoota kannee fi agartanii takkanaati hodhu horti kunoo eegaa. Asuma ka'eettisa. Ani dhageessa. Yuutuubii fi waan irraa dhimma hin qabu. Ee baran jechuun sumaan garsiisa waan hundaa jechuu kiyyaa. Telefoonuma kana eegesiin fuutee akka waan godhu taate ani silaa keessa jetti dhageessa. Quufeetiin jira waan hundaa ummaan taane beekta. Saniif immoo ilmaan sii feetu itti haa dubbistu hanga galtuu yoo feete hanga onnattu. Khalaas galatoomi eetiin marti arrabsin garuu nama dhalaate jettanii waan jiina haqni dhiiraa fi dhalaan qabu. Dhalaan bara. Haqni yoo dhalaan dhiira dhoortees dhugatti himan dhalaas. Dhiirti yoo dhala dhoortees dhugatti himan. Dhalaa dhageessa. Dhalaan kabaja qabdu. Hiyyi ulaa san garta. Sanii gadi hin dabartu. Eebar kheyri bar isii itti himaa jira. Sagaleen isii achi gadi illee hin dabartu. Itti himne san hundaa Isiin beeku. barta bira qottee. Tana hundaa yoo isii si deebite. Sagaleen isii baatee ala baatee ala bira qottee qilleensa irra baatee qilleensa. Yoo san booda si deebite haa isii beekaa amma hordoftoota durii irra. Dhalaa natti fakkaatu irra. Dhaggeef kheyri inshallah mee akkanan jeen hordoftootatti dheeranneetitiiti. Dhalaa natti fakkaatu. Takkanaati inshallahu taala atis jaartii tee karsarraa dheetu hin qabdu akka keenyatti isin jidduutti akka feene taanu tumamnullee isin jidduutti walitti isin aarsina. Takkanaati hordoftoota kiyya. Kheeruma inshallahu taala nuti akkanaas hin jeenati akkanan jetteen harkaan taalini anis maaliif isin jidduudhaan jira naas hin qaanyesin hordoftoota du'aa nu godha rabbi nuuf halaasisu hanga viidiyoo biraa qabannee walitti dachaa nutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isin jaa nagannu oolaa hordoftoota waa dhaamachuu feetu dhaamadhu yalla nagannu jiraadhaadha baay baay du'aa nu cinaa dhaabbadhaa garuu.